Isaanitti dhufe beelumaaniin akka aaraa godha jechuun muraanni haqiiqatu. Rabbiin akka nu godhu zalaalam qaxxaamuu sana lubbuun odoo baate hafuura baafataa miti. Du'aa'ii nu godhi yaa maaliku liyaqdi jechuun laamiin tatu du'aa'itii beeku. Rabbii kee nuu kadhu jechuudha. Liyaqdi aleynaa rabbuka jechuun yaa maalik rabbi nuu kadhu nu katuu. Hogguu rabbiin nu kate hoo hafuura baafadha jechuudha. Azaaba kanarraa akka hafuura baafadha. قال إنكم Haala shuumii waan beetii azaabaa kun jawaaba kana yoom deebisaaf guutuman deebisuu bara. Eega amata 1000 taa'anii innakum maakisuun isin warra zalaalam as keessa taa'u. Sigalte ka asii bahuu mititti beekaa. Rabbiin isaan kana gatii gatuun harkan ta'uu akkanumatti eegan malee. Bakki itti dheessite du'aanii azaaba kanarraa dheessuu dandeessan hin jiru jechuudha. Duutee bira silaa baafachii du'aanis. Jiruunis qalbuun sirra jirtu keessaa bahuun hin jirtu du'aanis hafuura baafachuun hin jiru isin zalaalam keessa daa'im taa'oodha. Kuusaa keessa taa'aa jaan amata 1000 booda jawaaba kana deebisaafi. لقد جئناكم بالحق. Akkana jee Rabbiin ol ta'e guddina kiyya kakadhee laqad ji'inaakum isin yaa warra Makkaa bareentuu Arabaa isin ka Muhammad sanyuma teessan waan qaceelloo jannata isin geessu waan diinqoo waan isinii dhufe isin himu kana bilhaqqi quraanaanin isa isinii erge arrabummaa amma sanyii teessinii rasuulaatti isinii ka isiniin hime walaakin ولكن أكثرهم للحق كارهون. Itti deebitanii qeebaluu dhiisii immoo irra guddaan keessan haqa kana jibbu ta'ee miti jechuudha. Irra guddaan irra hedduu keessan warra haqa ilmaa zalaalam jibbu ta'e. Dhaabatti gorfamtanii. Jibbuun teessan maaliif reeqa? Sigalte akka lubbuun teessan feete sani saniini adda ta'ee jibbitan. Akka lubbuun badii lubbuun ta'e feetu san kasa waan hamtuurraa kasi dhoorku ta'e waan gaarii kasi himu ta'e kanaan si dhufnaani haqa san jibbitanii. Kanaaf immoo isinis karaan keessan sani irra zaabata wal taatanii jechuun irraa beeka. Ama abramuu. أبرموا أمرا فإنا مبرمون. Inumaahu am abramuu inumaa akka gaariitti badii jajjabeeysanii miti. Namichuma itti amanuu dhiisi waan qoytuun nu dhufee dhiisi. Abramuu amran gadi jabeeysan jechuudha marii badii. Marii badiiti jajjabeeysan namicha kana eeysaan isa dhabamsiifnaa. Isin immoo isan haqanni isin dhufe qophaa kana eebaluu diddaniiti immoo namicha kana karaa kamiin isa dhabamsiinee dhaamsine jechuu wal mari'attan. Kana haada kana haada badii footanii kana wal mari'attanii fa'innaa mubrimuun anaatiitu immoo hoo bar isinirra haada badiidha. Haada badii san karra kajabeessu anaatu karaa isin eegganneen beeka jechuudha. Isiniin qaxxayyatu karaa isin irraa nayineen. Fa'innaa mubrimuuna kaa. Anaatiitu gajjabeessa jechuudha keeytii teessan. Keeytii xiyyaatu isin bal halaakatti irra jabdu. Jabdu. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم. Isaan inumaahuu haqa dhufeef kana qeebaluu dhiisi. Haada badiiti foohanii fi anaatu bara haada badii isinirra foohuu beeka jechuudha. Beeka jechuudha. Am yasabuuna annaa laa nasma'u sirrahum. Ilmaan yaadanii ani ni yaadanii annaa laa nasma'u nuti hin dhageenyu jechuu sirrahum hasaasii isaaniitii fi wanajwaahum mataa waliin bahanii si galtee kaa. Waan ofii gartee ol fudhanitanii dubbatan suuta mataa sirriitti karaa badii hogguu waliin haasofnee namicha kana akkana goona jedhanii mari'atan sani kan hin dhageenye seeni diin dhaamsi hogguu isaan jedhan. بلى رسلنا لديهم يكتبون. Anuma fiifuu khaalaqni beeku kam jaani kaa. Balaa wa rusul dubbii waa akkasanii miti balaa jechuun niin dhagaya san qubaan qaba. Akkamitti wa rusulunaa ergaan tiyya ta waan isaan dubbatan waan isaan dalagan sun katabdu ladeehim isaan bira yaktubuuna katabani bira jiranii eessan dhokata jechuudha. Raqiibii fi atiitiitu waan dubbatan cufaa fuudha jechuudha. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد akka ta'e tanaani tartiiba jiran jenneedha. Inni batiidha. Sawtiinis suuraanis ani cuftini fuudhamtee dhoysuun eessa jira kana cufaa si haasawaa. Ragaan si bira jira guyyaan bar sodaata jechuudha. قل إن كان للرحمن قل جين محمد وربي شريكا قبو ilmoo qabu jaartiin qabu. إن كان للرحمن ولد akka isin jettan odoonii fi farda sila garte taqdiirii kan ilmoo rabbiin qabu ta'e. فأنا أول العابدين. فأنا أني أول العابدين silaa anaatu ilma rabbii san isin dura ibaadaa. Anaatu rabbii isin irra beeka. Namicha beekan abbaa namicha abbaa kan beektu ilma isaa hoo ni jabeessita ka sababee gurra jabeessa. Aboon hin qabne malee ati jettuun Muhammad akka isin jettan odoo rabbiin ka ilmoo rahmaan ilmoo qabu ta'e anaatiitu silaa isin dura ilmoo san ilma rabbii san jabeessaa na dura isin hin gartani rabbiin ilma hin qabne. Galte? ولكن akka isin jettanii miti sabata Allah walada lahu ta'ala rabbiin ol ta'e ilmoo qabu jechuun sabate. Buutan hoo fantafat ibaadatuha. Ibaadaan ilmoo isaa dhabamte kaayisii ni qabu isuma qofa malee. Rabbiin hin tu'u sanni du'aa ilmoo haajamaa. Waan irraa hafee jannama du'e. Tooyitaan hin tu'u. Wanni ilmoo tol godhatuuf maal? Hin jiru. سبحان رب السماوات. لا وجه رب السماوات ربي سمي تربان أومي أتجي قدوتنا أومي ورب العرش. رب العرش عما يصفون. ربنا خالقني أرسيلا ربي أرسي قدوس أومي تعالى وأنا على ما تفهم تاتسن أما يصفون ومشركني والصف سنرا ما لو نجي وصفها waan inni kijibee jiru waan inni kijibee jiru jechuudha rabbiin ilmoo qaba jechuu sanirra rabbiin qulqullaa'ee sanirraa guddaadha. فذرهم يخوضوا ويلعبوا. أمشي في قرسي قولي تقول jechuudha. المناسب إبقاء الآية على ظاهرها مالك أرشي غير كرسي دي متي. أكمل بسرها متي. رب الأرش بوجه أرشه. كرسي نلوه أرشي تسيني سوى التاويل. فذرهم. فذرهم يخوضوا ويلعبوا. كل قبضة قلتهم تقول دوبا مو فذرهم ديسي يخوضوا باطل خيسا حسينني باطل خيسا حالمني حالا ويلعبوا هنكم جروا الدنيا هنا هو تبع خليه شوف تبع أنا من البيت شريك قبال بين جرون تبع هم تريز يجونا تابع حتى يلاقوا هنكر كنين من المدرة حتى يلاقوا هنكر كنا منت يومهم ويا الذي يوعدون ويا قاتلون السالكة ويا صداقهم ويا قيامة سنهنك سنهنتي وجود الدين فرقني هنگا سيئات باطل خيسا سينني هاتبتني تديسي ما شاء الله. اتلفوتاني. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله. وهو ربي نلته وهو الذي وهو ربي الذي إسا هو في السماء إله خسمت سبادة مؤيسون وفي الأرض إله قدج إبادة مستقبل مساني خسم إبادة مستقبل مساني. وهو الحكيم العليم. أقول لك هنجر. نعم. قدج خسم إبادة مؤيسون وهو ربي الذي في السماء هو في السماء إله ولا يجوا ربي خسمت إبادة مستقبل مساني وفي الأرض إله قدج إبادة مؤيسون. نعم. وهو الحكيم وهو الحكيم العليم رب أوجيسا خلقي تدبير بروتي في أجهزتي دروس في مسكين زتي سألني مبيخا نمس مسلحان ما وان سانتولي شفقة بيقو إسا. نعم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض. وتبارك ومدته يجو مدته الذي له رب ملك السماوات وثم سمي تربني في متدجيته وما بينهما أنا تفتنوه فقنما لك ومدته مدته يجو. نعم. وعنده علم الساعة. إساتي يجو فقبا قبا يجو بركة إسا أنا أومي أبا أومي تبير. نعم. أوما كسا أنا أومي جرت يجو. نعم. وعنده إذا علم الساعة قياما يوم تاتي يجو جواب قياما بياخم تاتي جواب بيخون جواب يوم قياما تاتي بيخون ربي برجت ملي نمني بالبيخو وإليه ترجعون. قياما يوم تاتي يجو جواب غرت يوم تاتي. Ilmiin sanii eenyu bira jirti? Rabbi bira jirti. Wa ilayhi yurja'uuna, gama isaati ma'luumni cuftinuu deebii taa kaahu. Rafeen bahu biyya abbaa dhaqu hin jiru tan irra irraa baheeti. Na'am. ولا يملك الذين يدعون من دونه. Rabbiin oltee kadachii fi samii torbanii fi waan hedduu tanaa ifa mallaqate amma guyyaa qiyaamaan taate beeku namni makluuqni cuftinuu bira dhaqu san inni kasan mallake. Walaa yamliku alladhiina yad'uuna, warri immoo Rabbitti hin amanin wanti inni ibaadu suni bar waan mallaku waan han dhuffatu ka Rabbi asii min duuni Rabbi asii ibaadan san ashafaata waan akka الشفاعة. Magantaa nam tokkollee magantaa tokko dhaabbachuu hin danda'u nam tokkolleefu. إلا من شهد بالحق. Warri Rabbii asitti namni shariika isaa godhee ibaadu sun, yaa warri kaafirri ibaadu san, Rabbi lafa kaayee shafaa magantaan qabu. Eenyu ka magantaa qabu? Illaa man shahida bilhaqqi, nama haqa ragaa bahe, nama Rabbiin tokko jee. Inni maali? Rabbiin tokko, inni ni jira danda'e ka jee qofaatiitu sila magantaa dhaabbachuu danda'e jecha. Na'am. وهم يعلمون. Illaa man shahida bilhaqqi, nama haqa ragaa bahe. Haqatti ragaa bahe. Laa ilaaha illallah, maabuunni isa malee hin jiru afaaniin je'ee dubbatee, wahum ya'lamuun, qalbittiisa qalbiinis duuba akkas ta'uu yaqiina akka beeku jechuudha. Qalbiinis akkas akka waan ragaa afaan waan arrabni dubbatu kan dhugoomsisan. Qalbiinis dhugoomsa. Na'am. Jara santu wanni nama wanni ibaadan kana keeysaa. Walaa yamliku alladhiina yad'uuna min duuni, wanni Rabbi lafa kaayanii ilmi namaa ka kafre ka Rabbi sharraksiisu sun yaammatu. Yaammatu. Ka Rabbi sharraksiisan sana wanni san cuftinuu magantaa nam tokkollee dhaabbachuu hin danda'u. Nama Rabbiin ta'in maa ibaaddan sanama waan ifin tolchitan maa ibaaddan makluuqa maa ibaaddan haguu jedhanii Rabbiin nu dhiheessitii kana jedhanii mitiire magantaa nu dhaabbatti jedhanii wanni Rabbi achi ibaaddan san magantaa dhaabbachuu waa harkumaa hin qabu. Ka Rabbi achitti ibaadan san eenyu malee? Ka Rabbi achitti ibaadan san isa keessaa nama illaa man shahida bilhaq, ka Rabbiin tokko jedhe. Wahum ya'lamuuna, waan afaaniin jedhanis ka qalbiin dhugoomse. Dhugoomse. Inni magantaa dhaabbachuu ni danda'a. Eenyu jarri sun? Ka Nabi Iisa si galte kana Saaraan ibnullaahi jetteen kan inni isumaatu Rabbi qajeelsan, ka Uzayri faa ammaas ka Uzayri ammas Yahudaan ilma Rabbiiti jette sunis waan isaan jantana quban qabu isaan ani jaanna jennele inni isaan jarri kun himu nama Rabbiin tokko jechuun dhufe ka qalbiinis dhugoomse. Malaayikaanis akkanuma Jibriil, Qudus Gabriel, Qudus Mikaa'il kan jaan kun cuftinuu ifiifuu warra hoo Rabbiin tokko jedhee dhugaan akkaan dhugoomse isaan shafa'aa ni danda'anii jechuun humna shafaa magantaa dhaabbachuu. Orma isinii Rabbi je'eetu jira magantaan dhaabbatan hin je'aniin jechuudha. Ogguun ifii bara warri Rabbi asitti ibaadame magantaan dhaabbatu jee warri isa jara kana maabuuda jee ni jiraami, shariika ka jee ni jiraami. Jarrummaan kun magantaan dhaabbatu fakkaatu kun goytaan irraa baaseet illaa man shahida bilhaqqi jedhe. Addaan baase. Ormanii baanni kana kaafirri jisan keessa nama Rabbiin tokko jechuu ragaa bahe kan ammas qalbiin dhugoomse kun magantaa dhaabbachuu jarri sanuma danda'e. Ni danda'a. ولئن سألتهم من خلقهم. Guddina kiyya kakadhee Muhammad odooni fi gaafatte yaa ormaa shariika Rabbii godhu kana eenyu isin uume duuba jetteeyya. ليقولن الله. Ni jedhanii bari'a Allah hin uume jedha kan uume tokkicha sanii kan duuna kan dullumnoomaan nu uume duuba maal qofaa bira fiddan dachi uume moo isin uumame hawa wallaallee jedhanii bar magantaa nuu dhaabbatan jenne malee ka uumu haa isuma jarri kun hin danda'u ifii fuura qabaanii. فأنى يؤفكون. Eega akkana jedhan duuba kaa isa qofa ibaadurraa isa bakkitti ori'antame jechuudha. Annaa yuufakuun eessa deeman duuba ibaadaa Rabbii tokkichaarraa kabiraa wanni itti hidhaniif maal? Kabiraa san akka Rabbii uume jechuu wayii qabani. Hin qaban. Sunis biyya takka tolcheesanii wal fakkaatee dachii kanarraa biyya takka uume hin jiru. Hin jiru. Dachii samii eenyu uume? Rabbi qofa. Isa. وقيله يا رب إن هؤلاء. وقيله يا رب إن هؤلاء jechi Muhammadiyyaa si galte. وقيله يا رب محمد نجي إن هؤلاء قوم لا قوم لا يؤمنون. يؤمنون. Ormi kun jee itti jabaannaan jee barnee aari gaaf tokko. Waqiilihiidhan waqooluhum. Qawliin fi qiilii fi qawlii fi maqaalaa jechuun cuftinuu masdara bar tokkuma qaalaati. Galte? Laqalanna bihim maa uriidu waan niin godhaan isaan akkaan ani fedhe. In haa'ulaa'i qawmun laa yu'minuuna. Waqiili jechi Muhammad ka nabiyyiidha galte? Ey qaala Muhammad ni je'e maal je'e yaa Rabbi inna haa'ulaa'i qawmun laa yu'minuuna. Ormi kun ummata ama dhugoomsuuf sin teenye. Si dhugoomsuu hin teenye. Orma kana wali jibbaanne hin dhugoomsani. Orma kana yaa Rabbi maaliif walin nu dhiiftaa akkana je'e. Jennaanin gooytaan maal je'een si galte lakki akkas hin ji'ini waqul. Asfaa anhum. Irraa garagali isaanirraa. Isaanirraa garagali. Waqul Haala salaamun. isaanirraa. Waqul ji'ini salaamun. Ani gama kiyyaa waa isin hin tuqu ji'iini. Haalli kiyya nagaya isinirraa. Ani isinirraa nama nagayaati. Isinis hoo naaf isin. Zuu salaamatin minkum wa minni. Naafi isin walitti humaa hin qabnu ji'iini. Kaafiraa fi isin kaafira warra Rabbi dide. Naafi isin addaan barii ji'iini. Fasawfa ya'lamuun. Fasawfa ya'lamuuna boodatti dhufanii arkuu ta'ani fasawfa booda ya'lamuuna ni beekan waan isaanii taa'ee fi waan nama Rabbi amane taa'e. Jecha kana jechuun maal osoo nifi jihaadatti hin ammarin gaafa inni wataadara hin qabne osoo nifi Makka jiruu sanii bar. Eegana dirqiin amansiisuu qaba ka. Isaan itti dhiisiin numan taane. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Haamiim. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Haamiim. Suuratu Dukhaan. Allahu a'lamu bimuraadihi bihi haamiimi kan waan itti fedhe isaatu beeka. Wal kitaabil mubiin. Akkanuma qaraa nuun jee manaan ka akkana fassara Rabbitti hirkisuun tun mutashaabihi akkana irra caala. Wal kitaabi qur'aana al mubiini haqaa fi halaal halaalii fi haraam addaa baasuuf kakadhe. Innaa anzalnaahu fi laylatin mubaarakatin. Innaa anzalnaahu anaatiitu buuse qur'aana kana fi laylatin mubaarakatin halkan barakaa qabdu keessattiin buuse jechuu samii arshiidhaa samii addunyaatitti halkan laylatal qadrii saniin buuse. Bakka takka bu'uu baana agarta. Anaa buuse achitti achirraa xiqqo xiqqoo nama 23tti hoo akkuma haajaatiin Jibriil fide Rasuulatti. Anaa buuse malee Muhammad kanama biraa fuudhee ka namarraa qara'ee miti. Anaatiitu buuse. Innaa anzalnaahu fii laylatil qadr. Halkan barakaa qabdu. Halkan barakaa qabdu kanaatiitu halkan laylatul qadri jaa'e. Khayrichi keessa dalagamteetitu khayrun alfi shahrin jee miti. Sani yaa. Shahru Ramadaan allazii unzila fiihil Qur'aan ummaaf ja'a. Saniitu daliila keessa ta'e. Inna anzalnaahu fii laylatin mubaarakatin ammaas jee. Halkantu barakaa qabdu tuni Ramadaana keessa ta'uu. Ramadaana keessaa maali? Laylatal qadriitiitu khayrun min alfi shahrin jeemi halkan sanii. Bakka takka bu'e. Eessatti bu'e bar? Beeytal Uzzatti bu'e jechuudha. Samii addunyaa kanatti Loohal Mahfuuzii achi bu'e bakka takkatti. Eegas dhufuun isaa immoo Rasuula amata 23 hogguma haajaatitti dhufa. Bakka takkatti hin dhufne gaa akkuma qara kun hogguma haajaan dhufe. Eessatti bu'e jette? Sifa Laylatul Qadri tanzilul malaa'ikatu tanazzalul malaa'ikatu ruuhu fiihaa bi'izni rabbihim min kulli amrin amrii saniin wa fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim ammaas jee. Leeylaa Qadrii maaliif jedhamti jennaani halkan san keessa qaddara amrii cufaahuu amata kanarraa amata dhufaa dhufutetti ajalaa fi rizqiis oduu Qataadaatiin akkana jedhan. Oduun tokko hoo maal jedha? Nisfii Sha'abaanii amriin cuftinuu addaan hiramti hin jedhanii? Akkana jedhanii bar. Leeylatal Qadri sani bu'uun isaa amriin cuftinuu dhufuuni addaan tafriiqa godhuuti nisfii Sha'abaanii. Halkan Leeylatal Qadrii san jara afran wahayyuu dalagu sanitti kennama jechu cufaafuu adda addaan. Eenyu jarri waa tadbiira amrii godhu? Israafiilii, Miikaa'ilii, Azraa'ilii, Jibriilii miti? Amrii wanni dhufuu jara kana cufatti maali? Kaan kan waan roobsuudha, kaan horii fuudhuu barana waan ta'u yommuu dhufe, hiramuun ammoo hoo achirraa katabameeti si galtee lawal mahfuuzii leelata nisfi min Shaabaan faraaqni leelatal qadri dhumaa. Leelata qadrii kana keessatti inna anzalnaahu fi leelatin mubaarakatin Qur'aana hin buuse jedhe. Kana jee miti. Qooliin masoo leelatal qadrii kun nisfii Sha'baanii jedha Ikrimaan. Akkami adda qabna jechuudha bara. Leelaa nisfii Sha'baaniitiitu waamriin cuftinuu achi buuti. ومنها أن ليلة النصف من شعبان لها أربعة أسماء: ليلة مباركة نجان، ليلة براءة نجان، ليلة رحمة نجان، ليلة سكي نجان. التواقع تبريج. ومنها عبادة، فضل عبادة إسي خيسا قدمته هنغنا جالتي ليلة مباركة سر ليلة نصف شعباني. قولي تقول قولي تقومه ما جانه أتادم فان ليلة مباركة ليلة القدر. دليل سني مالي شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن جئ. أما إنا أنزلناه في ليلة مباركة جئ سنما بانا جيشو سنفسر إنا كنا منذرين أنا خصدا جسون تيجي قرآن أنا فيها ليلة القدر رمضان سن قولي سنفسر أمو ليلة هل نصف شعبان سنجيشو قولي كلماتين فيها ليلة القدر سن كيستي قولي تقصر ليلة القدر بوجن فيها ليلة القدر سن كيستي يفرق كل أمر حكيم الدام باف ما بر أمرين محكم تيجفتنو وني وثاني قدامي وني أمر ثاني فيها لحلق نصف شعبان سني مباركة نصف شعبان يوم السبع نصف شعبان سن كيستي يفرق الدوام وكل أمر حكيم أمرين محكم تيجفتنو قدامي رزقي نما أجل نما durummaa fidee wanni cuftinuu guyyaa sana addaan hiramte. Amriin sun ammoo eeysaa dhufte amran min indinaa. Min indinaa na bira. Adda hiramuun san na biraahi. Innaa kunnaa anaatiitu bar innaa kunnaa nuutu kan nuti aniniin tahe mursiliina ka ergu rusula Muhammadis orma isaan duraatis anaatu erge malee ka biraa ka erge hin jiru ergaa tiyya. Anaa itti buuse Qur'aana. Anaa kitaabatti buuse akkasiin dhufu malee namarraa hin qaraane. Rahmatan min min rabbika. Maaliif rahmatan min rabbika? Nama isaan itti ergame san isin kanaaf rahmata tahuufiin anaanitu erge ambiyaa Muhammadii fi orma isa dura dabre ambiyaa cufaahu rahmatan. Orma isaa isinitti erge kanaaf rahmata godhuu fi namtuu fi toltuu akka addaan bartan saniifiin erge aylii rahmataatiif isinii erguun. Ambiyaa nu erguun maali? Rahmata nu godhuudha. Rahmata eessaati? Min rabbika moo gama Rabbiitii ta'e. Innahu huwa samii'ul Gooftaan qalbii namaa ka dhagayu, ka ammoo dalagaa namaatiis beeku, ka namatti hin haajamne. Rabbi samaawaati wal ardi wa maa baynahumaa. Rabbi samaawaati ka samii torban aduu ji'aa fi urjii dilaf tanaa fi wal ardi dachii guddoo tanaa fi wa maa baynahumaa waan idduu tanaa cufa qilleensa duumeysa mukaa citaa makhluuqa dila kana ka uume. In kuntum muuqiniin. Yoonifi ka dhugoomsitan taatan Rabbi Allaahitu samii fi dachii ka uume isa jechuu yoo ka dhugatti ka yaqiinsitu taate fi Muhammadii san isaa erge jechuu yaqiinsi si warri Makkaa jechuudha. In kuntum yoo taatan yaa warra Makkaa muuqiniina Rabbi ol taheetu dachii fi samii cufaa uume jechuu yoo ka dhugatti yaqiinsitu taate Muhammadiis ergaa tiyya tahuu yaqiina beekna. Naa ergee hime kunoo ani. Laa ilaaha ma'buudni waan jiru illaa haqaan ka ibaadamu illaa huwa Rabbii tokkicha malee. Yuhyii ka ajjeesu isa. Yuhyii ka jiraachisu isa. Wa yumiitu ka ajjeesu isa. Rabbukum. Rabbukum wa rabbu aabaa'ikum al-awwaliin. Gooftaa keessanii fi Khaaliqa keessanii fi wa rabbu aabaa'ikum al-awwaliin abbootii teessan ka duriis Rabbiin tokkichuma kana ka san cufaa uume. Bal hum fii shakkin yal'abuun. Akkuma kanaa wajjin inuu tana yoo quba qabanii miti bal hum fii shakkin yaa bar shakkii keessa jiranii namni du'e kun ni galatti. Shakkii keessa yal'abuuna taphatanii bari istihzaa si godhanii istihzaa godhuudhaan fa. Ishna godhanii bara. Nahay amma lafee duutee nama lafee kana taate kana walii rabbi kaasa. Aboo namicha kana yukoota dhagayaa jedhanii bara. Sana kishinaa godhani si kishinaadha jechuudha. Kan jiraachisu kan jeesu isa. Rabbiin isinii fi abbootii teessan duris kan jeesis kanuma kan uumeef isa isaa kaasa. Kaasa. Akkanaa wajjiniin immoo baasii kanarraa shakkii keessa jiran kishinaa si godhanii. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. Abbootana Muhammadiitu kam jeen. Yaa Rabbi isaan kanarra na gargaari abaan amata 7 agartee faktii warraa qibxii saditti dhufe san akkasiin jilbeeleessi ganda kanaa na gargaari. Jeeni bar na gargaari saniin jee. Istihzaa kana isaan qishinaatti goonanii inaada heddummeessinaani Muhammad duuba rasuulli keenya rabbi kadhatee bara. Orma kana abaar itti buusi saniin na gargaari jee bara. Maal irratti qaceeluu san azaaba itti buusi beeleessi haa namni beelawee arke nuuf bade haa jedhanii deebi'anii na gargaari jechuudha. Yaadatanii badiitti jiraatan. Hogguu tana haqiiqatti du'aa isaanii godhuu malee waa abaaruu miti jechuudha. Maaliif namni hogguu quufe hogguu quufni irra ture itti heddummaate ni booneeti nama quufee badaame karaa irraa maqee heera takkaafata. Yoo beelawee beeltimmoo laalessitee jabaatte laafee gaggodhatee haqa deebi'a. Beelessi abaar itti buusii na gargaarii. Akkana jechuun beelaan qaceelsi jechuu bara. Beelessi ka qaceelan godhi jechuun ni rahmataan ergame isa dirjii godhi jechuun miti. Beelessi haa nama beelee qaceela quufaatu kana jallise haqa haa deebi'anii. Nafsee namaa kanaatiitu bari yoo ni fi quufte quuftuu qabdi jaan. Quban qabdu kana. Jabduudhaa bara. Rabbiin oguma nafsee uume nafsee namaa nafsee uume rabbiin ni jeeni. Ani eenyu jennaani qaala lahu anta anta wa ana ana wi. Gaccabsan malee hin taatu gaccabsee qajeelche. Limaa warada anna Allah ta'ala lammaa khalaqa nafsa oguma nafsee dura uumu nafseedha. Rabbiin ol ta'e ani eenyu jechuu. Ati anta anta wa ana ana. Atis asuma anis ana jechuudha. Anis ana. Hogguusi bahara beelaa keessatti darbee bar beelesee beele cume jafalqaa fi baaridduu. Hogguusi bar beelti tun hamtuumi beelti tun obbolchiiftee gaggodhattee waqaalati jette anta Allaahu ati kan duune kan dulloomne jiraata zaata waajibal wujuudi laa ilaaha ghayrukum abuunni si malee hin jiru akkasitti ishii jettee bar. Tanaafi wannummaan namni rabbiitu wanni amma riyaadaa qulqullu beeytaami warri saalihoonni tarbiyaa aarifiina nafsee beelaani qaxxaniiti riyaada jedhanii qajeelchanii beelaan tanaaf itti kadhate. Beela isaan qajeelchitu jechuu bara. Allahumma inni aleen bisabin kasabi Yuusuf jedhamata 7 akka Yuusuf warra qibxii san akkasitti beeleessi namni quufanii bidaahii jennaani gooytaan akkam jee qaala ta'ala ifartaqib eegi yooma taati samaa'u biduqaani يوم تأتي السماء بدخان guyyaa dheegi isa fartaqib isaanii eegimee guyyaadha dhuftu samiin aara dirree baheen jechuu biduqaan mubiin maal rabbiin abaar godhee gandama kaana beeltitti jabeessitee namni beellitti abaaritti jabeesse ijji bari hin agartu lafaa namni qoonqoona beekan nyaatin kan dhugin akkanumaanii ijjitti bareettee fi samiin aaratti fakkaatte beelaanin samii tana aaratti godha itti naa eegii aara waan dhaqiiqa dukaanaatii bara waan aara fakkaatu arkan maaliif beelti ija nama dhoorkiti ija dhabanii Dukkana jechuun. Akkasi beelawaniiti osoo wallala jiranuu achi kee Abu Sufyaan itti dhufee haa aboo ati rahima maxxanfachuu si galte rahmataan ergamte rahima jabeessutti eemarta nuti dhumne du'aa nuu godhi jee rabbi isinii haa roobsu jeeti roobee fi guyyaa 7 wal faana roobee bargannoo makkaa kana gartee. Deebi'ee deegas boodammaas itti dhufee roobni jabaan nan nurraa kadhu jee jedha. Akkasii hojii duuba waan qajeele rabbi qajeelchi malee nama ta'a hanga